Barsiisa hanqaan nama tokko marraa 10 jazzabameet. Mirqaan ani akkasii ijoollee kureeraa jedhanii dhufe. Kureeraan kullaala akka nama kana haxaawa gammoojjii tana. Akkasiin namni kullaala akkanatti kanuma har'a rabbi hojii kadhachaa oolluun nu keessaa fi kana ajjeesuuf deemanii. Har'aa deebifnu. Boolis achirraa ergan guroorra baddannootti. Asii Rajaba keessa deemne Ramadaana makka soomanna jennee yaanaa bara. Allah. Baatii takkaa fi miilaan lafee. Laa hawla. Baatii takkaa fi bultii 5 juuza quraanaa irraa hin beeka. Baatii takkaa fi odoon qara'u tak tak dhugu dhugu gigi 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 gigi. Edaa isaan galaa yaa'u kana dhaban. Hayi nu marsaa oolaniiti nurraa fixatanii amma nu banan jii Jaharrii. qax jaariin. Yoomiyyuu dureessa guutee jira ilmiin qooma isaa keessa rakkoo hundaaf ogeessa kanaaf ulamaa mihnuu jabeessa hedduun nurraa bargodaananii ganda akhiraa warri hin jiran ilmii isaanii irraa barannee. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Egaa daawwattoota keenya kabajamaaf jaallatamoo, egaa sagantaa kutaa lammaffaa seenaa ishee keenya Sheekh Jamaal Abdullaa Hassan egaa turtii yeroo dheeraa booda har'aan tanatti deebi'uu keenya. Sheekh keenya, salaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ayyee, egaa dheengaddaatti har'aan tanatti deebine. مرحبا. Kun egaa fedhii rabbiitiin rabbiin har'aan tana murteessee irratti deebine. Guyyaa dheengaddaa Sheekh Abdallaa Harajiituu biratti sahihayniidhaa fi tafsiiraa fi musxalaa oladis jittiin irra deebi'ee jettan. Ittiin irra deebi'e. Cidhaamne jettanii akkasitti khutbaa ta'e keessaniin nu eegaltanii achi booda imalli keessan garamii gaafii jirtu deebine. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، هيا. Akkasitti eegaa gaa Sheekh Abdallaa Harajiituu bira imalli keessan eega sahihayni qaraatanii achuma eegas booda tafsiiraa fi musxalaa oladisii fi kanarra deebitan booda imalli keessan garame. الحمد لله رب العالمين. Imalli kiyyachirraa hogguun fixu biyyattiin gale zamana Mangistuu keessa. Mangistuu Hayilamaariyaam. Hayilamaariyaam keessa gandattiin gale qaraasisuu irraan gattaa'e. Maashaallah. Deebitee darasaan hundi narra deebite. Hundi narra deebite, akkasitti qaraasisuu seene. Maashaallah. Odoon qaraatii akkasii mirqaana jirru. Mirqaana jirru fitinaan Sumaalee dhufte. Sumaaleen seente. Itoophiyaa tana seente. Hargee tana seente. Akkasitti gaa harbiin darasaan nu biraa facaate. Kutta gaa namuu if baasu. Akkasitti gaa namni qaceelee namuu yaa'ee na bira kophuu tiyyaafe. Kophuu tiyyaafeetiin gaa namuu hanqa dhufanii ijoollee guurratanitti. Bakka takka bombiin sheekaa fi darasaa fixan jedhanii kijibni kun deeme akkasuma dhufanii harkaan guurratan. Ijoollee darasaa sin bira. Darasaa sin bira guuranii kophuun bichaan hafe. Ijoollee quraanatti walitti qabadhe boo. Ijoollee quraanaa laal quraana kana jisabitti jeeti. Labsii. Kan zamaashiin tun akkan ganda keessa deemte. Hayi maa qaraasiftaati. Hayi hin waattu bakka gartee mangistiin isin yaamte. Akkasitti zamaashiin keessa deemtee beektee biyya keessa deemte masaraatti mirtii jedhanii mangistiin biyya keessa facaase. Barnoota irraan hin mul'attu ati barnoota mangistiin itti yaamte kana jennaan, mangistiin barnoota nu yaamne barnootatti jirra, arabiinis barnoota je'eetiin quraana kana ijoollee itti jazab jee qaraayisa ijoollee duraa hedduu barsiise. Akkasitti ijoollee taanis barsiise hanqaan nama tokko marraa 10 jazzabameet. Mirqaan ani akkasi ijoollee hedduu qaraayise. Qabsooyte walaa. Qabsooyte akkasitti achi booda darsan kutan booda. Amma ijoollee warra biyyaa wali qabdan jechuudha. Walii hafe. Achi booda gaa akkasitti Sumaaleen inni irraa kuttee amma darasa dachaan egaa amma lammada Sumaaleenis cabxee kutte. Akkasii Sumaaleen eega cabxee kuttee qaraatii dachaanee faradaan numa jirti, faradaan numa jirti. Akkasitti hinaaffaan nu qabdee warri barsiisota gartee egaa ammayyaa kun. Nunoo sheeka tokko jira ka qalama biraa qaraa'isu, qalama Itoophiyaan ta'in. Ka qaraayisu jira gufuu mana barnootaa jee oolii jedhanii warra Wallaggaati. Dararaa nu godhe. Allah. Akkasitti je'eeti akkasi katabee gartee erga akkana gufuu mana barnootaa jee akkasitti. Afaan Arabaa kana baanee. Afaan Arabaa kana baanee akkasitti ka. Natti amma tanaas jalumaa baana, tanaas jalumaa baana gaafa kaani gaa. Akkasitti gaa gaafa sani gaa gaafni gartee jidduumma deebii tana. Gizeen gartee gaa sheekkan nabi. Achi booda Sheekh Abdulatiif faan achi booda isin bira dhufanii. Akkasitti Sheekh Zabuur Faajii, Sheekh Mannuur Faajii kamayyuu kana shariikan akkasitti dhufanii na bira taa'an jechuudha, na bira qara'an. Jidduutti booda boodaan isin deebisa. Naannoo sanitti mudannoon isin mudate hoo? Naannoo sanitti gaa. Naannoo teenya saniin mudannoon nu mudate. Naannoo teessan utuu hin ta'in sheekaa faa bira gaafa Sheekh Abdallaa Rajiituu faa bira jirtan san akkasuma Sheekh Jamaal Culul faa bira gaafa jirtan kana mudannoon isin mudate hoo maal fakkaata? Mudannoon nu mudate hin jirtu. Mudannoon nu mudate gaafa Sheekh Abdallaa Rajiitu bira jiru zamaashii. Zamaashiin keessa deemtee biyya tana akkana tattaa'aa oolee halkan harka diriirfatee isinii ol deemu darsaa qaariyaa tana baantee hin nyaachisina jettiini warra noolee tanaan. Warra gartee akkanumatti taa'ee kan hin dalayne taa'eetuma galgala nyaataa isinii ol deemu kana firraa yaasaa hin kenninaaf jetti ormi isiin dhugoomsuu haa jedhaniituma guyyaa yaa'anii nuti usneetuma qaariyaa nuun oofne qaraana jechuudha. Gaafa ishee Jamal Culul ammoo xiqqoo wanni nu mudate kureeraa jedhanii dhufe. Kureeraan kullaala akka nama kana haxaawa gammoojjii tana. Akkasiin namni kullaala akkanatti kanuma arra rabbi hojii kadhachaa oolluun nu keessaa lib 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 lib. Janaazaa nam jaafaa akkanaan nu fuudhu nu dura katteessi. Akkana bakka takka irra salaanna. Akkasitti odoo teenyuu rabbiin gaanurraa akkasitti kadhannee kadhannee dhaabbannee lafaa kaane akkasi kadhannee masjida keessatti rabbi nurraa fuudhe. Akkasitti kana kanaan nu mudate malee wanni biraallee hin jirtu gaafsanii. Akkasitti yaanee egaa akkasitti achi booda nu dhiisuu dide ooliin kun gaafa gartee mana gufuu mana barnootaa jechuudha. Marraa takka erge marraa takka asadaadii biddannoo kanaa nurraa deebise. Naggadaa jedhaniini awwa sheeticha kanas ajjeesuuf deemanii. Harraa deebifnu. Sheekh Jamaal. Poolisa achirraa ergan guroorra baddannootti. Sheetichi kun egaa ajjeesuuf deemanii. Sheeka tokko Sheekh Jamal jedhanii bira jira. Suma kanaaniin deebisaa sheeka sanirra. Jee naggadaan kun. Duuba aboo ishee inni isin baantan kunoo kanuma. Tarkaanfataa kan wajji dalagu. Kunoo Sheekh Jamaal baanan kana. Kanii manni isaa tokko baddaa tokko lagaa. Ka jettan kunoo kana kun tarkaanfataa kanummaan wajji diruu isa. Jedhani alaafiin taa taa'ee ni ta'a ni farram taa'ee ni farram. Akkasitti takka nurraa deebise. Maasha Warra Allah. takkitti isa. Warraa lammiifa itti ka'e gaamaas turee turee turee. Hayyee. Yaa baleessu marraa har'aan tana gaa. Akkasittiin aaree kaan amma. Darasaa ibbiraa oofi, darasaa ibbiraa oofi, namni kiyya dhufee hundi naan ja'a. Sayoon darasaa ibbiraa oofi. Tiyyumaa'uu deemoo maanaan kiyya maali? Anis darasaa ofiin taa'u darasaan adeemtu deema. Torbaan tokko namuu je'eetiin bira yaasee muradhe imma amna hijiraa irratti. Hayyee. Akkasitti gaa seene karaa jechuudha. Maasha Allah. Hayyee hijiraa eegaltan. Hijiraa eegale jechuudha. Amma halkan manaa baatan faa jechuun dhage gaafa sanii. Gaafa sana akkasitti manaa baanee guyyuma baanee hoo guyyaa deemne. Shamsii adaadii tana banannee nam 16 nam 16 gabaree tokkoo fi kaadiree amaaraa tokko jira. Alaikum salaam wa rahmatullah. Karaa buune. Shamsii adaadii tana banannee ganamaan. Hayyee. Gizee safaraati gaa mana diigaa jiranii beeyte. Mana diigaa jiran. Akkasitti karaa kana fayyaadaa fayyaadaa jechaa bakka itti dhufu. Akka nu hin shakkine. Sheekha isaaf yaatan. Awoo janaazaa takka asii yeroo qarsaa kana. Nu yaamani. Ci dhaquu deemna. Jedhani ganamaani ergaan nu bira bule. Hayyee. Inni ganamas fayyaadaa fayyaadaa ugguu jennu duuga haroo qarsaatiin guutuu eenyu bartolo gabbuune Hayyee. namni sabsabaan laga gamaa gamana akkana ciisa caa hunda jala. Manumatti Raasaa tana kunneetuma gobeentii mojo. Dhayinaan kalaas uliichiin gammoojjiin ni beekti. Nama armaan gadii hargeysaa deemaa ni beekti. Harawaacuma jimaanu harawaacanii nu nyaachisani. Kalaas usnee deemne ulii faana nurraa muran. Warri gammoojjiin tun si faraduun beektu. Akka warra baddaa kanaa. Baddaa miti hin agarre. Guutti dhufanis hin agarruma jettiin. Hayyee. Sheeka tokko gartanii hin agarre. Akkasin rabbi nu hojiise gaafa sana. Rabbumaan gaa rabbiin gaa waman yuhaajir fi sabiilillah yajid fil ardi muraagaman kasiiran je Muraagaman kasiiran. rabbiin rizqiis kan farqarshii takka manaan baane suguuta tokko manaan baane akkasin rabbiin lal karaa kanatti raahuman nu geesse Maasha Allah. akkasitti Amma achirra imala keessan gaafa gana Sumaalee jaanettanii yaatan. Sumaalee yaanaa hijiraa baana asii rajaba keessa deemne ramadaana makka soomanna jennee yaanaa bara. Allahu akbar. Miilumaan. Kan nuti biitti islaamaa wali banaa Sumaalee fi Arabni ni wali bana seen. Edaa biyya teenyaa makka bira. Santirra fagoo. Edaa maqdashoo dhuma addunyaati edaa waluu kan qabdu Arabaan. Akkasi. Guyyaa meeqa yaatan? Guyyaa Maqdashoodhaa fi Oromiyaa tana jidduu. jidduu Baddanna. baatii takkaa fi miilaan lafee. Laa hawla. Baatii takkaa fi bultii 5 juuza quraanaa irraa hin beeka. Baatii takkaa fi bultii 5 yaane jechuudha. Maasha Miilaan. Maasha Allah. Akkasii yaane Guyyuu juuza takka qaraatan eeguu san. ee guyyuu ganamoo juuza qaraa'eetu waan deema. Ahaa. Harmatti bakka gatteenya juuza tokko qaraana. Akkasitti irraa beektan. Akkasitti hin beeka. Mudannoon xarafa waraana Itoophiyaa kanatti isin mudate nama tamboo dhugufaa wajjin karaa yaatanii waan akkanaa tana afaan dhagee. Kana santu jira. Ni yaane gaa nama tamboo dhugu nam lamaa jira. Abbaan umaree jennaani gabareen tokko. Aboo biyya diin godaane an taa'u jeetuma gabartichi. Ayyee. Jala bu'ee aboo. Hojii deemi. Guuntee mugaa isa takka tamboo dhugu. Haadiree jedhanii Ibraahim tokko haadiree Amaaraati wal lolanii naggadaa wal lolanii bulchaa baddannoo kanaani. Akkasii inninis biyyarraa ba'e Inni waan diinii achi deemu hin qabu gaa. diiniif hin deemne. Wal inni. lola duniyaati. Lola duniyaatiif deeme. Ayyee. Akkasitti gaa guyyaanu Ibraahim suni akkasii wal lolan. Isaa fi abbaa addumaan itti Ayyee. addumaan itti. Akkana walitti waluma oolya waliif finiina. Warri tamboo dhugu kun. Akkasittiin ani Araaraadhaan wal nama lolchiisa. tambootii wajji safaran deeminaa wani ni namaadha. Amma. Amma namuma tamboo dhugu wajji safaran deemini. Karaa addaan eena saboo isin. Namni wasanan dabriin akkami wal lola. Amaadii wasana kanarra nu fixa nagayaan baanaa kan hin beekne akkamitti wal lolli isin dhufa. Akkasitti gaafoo yaane gaaye. Ayyee. Akkasitti gaaguu yaane yaane yaanu. Aboo tamboo magaalatti dhufnutti maallaqa nuuf buusan magaalatti dhufnu nuuf buusan. Akkasitti tamboo dhiisan wayii dhumnaan dhumne. Nyaata yoo dhabne ni dhumnaa mi si warri tamboo dhaabbadha. Hamma rabbaa dhaabbanne hin dhuynu jaani. Addii oli seentan. Addii seenan. Yoo guutamte gaa. Maal guutamte akkasitti waa beera dhayu. Ayyee. Godee godee kana keessa waa been akkana deemte. Godee bishaan godee waa beera dhaynu. Nuu fi Amaara jidduu hurruma gartee godee bishaanirra jiru kana. Dhuurtaa tanaan bishaanirra akkana guutu hurruma kanaan nu jidduu jira. Bishaan as keessa yaa'an. Waraana. Waraanni Amaaraa Amaaraa kanaa jiru. Gara duubaa jira. Maal eegan kontirbaandii karaa kana Sumaalee irraa baatu kana eegan. Akkasii guyyaa wal moggaa oollee Sumaaleen asitti nu dhoysitee shuumoo nu affeelanii shaayii nu dhaabanii abshir nuutu isinirraa basaasaa waa takka isin harkanii ta'a jedhaniin ta'e sogguu aduun dhiite deemtani nuun jedhan. Edana kutuu qabdan hanka gaara kun akka samii mul'atu san jidduu arra edanuma fixuu qabdan edana rafuun qabdan yoo bariisaan isinif bariite ganamaan manaxxiriin isin laaleetu madaafa isinit darba edana rafuun qabdan. Sumaalee isiniin jedha. Sumaaleen nuun jedha. Yaa leeylatan min xuulihaa waanaa yaa biuriiraan jedhu. Yaa halkan edaa way dheerin halkan edaa kan jiru sun namuu edaatti ma dhufti. Akkasitti halkan san deemaa bullee odoo deemnuu muyna gufannee dammayna. Akkasuma odoo yaanuu odoo yaanuu halkan el ba'iid jedhanii akkasi finne qaarree akkasitti wasana karaa adii baane boo. Maasha Allah. Akkasitti Achitti haara tamboo tanaa waraana kadhadhaafaa gurbaan. Akkanatti gaa waabee san irratti na qabe gaa gurbaan kun. Ibraahim jaaniin kun. Sheekh ankeetiin Amaara kana waraana kana tamboo kadhadhaanii tamboon kadhadhaa. An sabriin danda'uu tamboo kana. Addiin duraan seene hoo. Addiin duraan seene hafte. Hai. Bakka malee na qabe laal bakka hamtutti. Dhaqeetiin kadha fagaattu eessaaf deemtan ogguun waan jaan. Sheekha kanaan nuun deemaan jaanii jedhe. Akkasii hoo tana jettee dhaqini. Laa hawla. Diidam kennee yookaan baagidanii bitate. Ayyee. Abootti afuufe gaayi. Yaa obboleessu halkan ugguu gaanga. Ugguu aduun seente. Sumaaleen afaan isaaniitti hin himte. Habashida. Habashidaan kun ugguu aduun achiin qorradii achiin gasseente yaa afaan Sumaaleetiin. Tuq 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 qawwee tuq tuq godhaniiti godetti magaala gala yaa'anii as keessan bulanii. Nu himte beeyte. Nuti afaan si beeyna. Yaaba hogguu gaa magriibatti seennu. Magriiban waan sagadee hogguu rakaata lamaan gaa ishaa'ii seennu. Ka dhiiraattiin gaa jaharii kana godhee oofaa beeyte. Odoon qara'u. Tak tak dhugu dhugu gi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 . Edaa isaan gala yaa'u kana dhaban. Hayi nu marsaa oolaniiti nurraa fixatanii amma nu banan jii. Jaharii. Qax jahariin. Salaata sin cabsine jaharumaan mure. Ganama sagaluma qaqqabdi. Garii nam lama gaa. Gurbaan tamboora akkasitti guyyaan zal nu godhe. Kunoo oori mee uleen takka mee uleen takka. Jedhanii nu dura oori annaa salaata jira. Utuu salaata jirtanii. Kutan jarri halkan san adda baane. Ayyee. Maqdasho kuna walitti dachaane. Akkasitti gaa halkan kana gaa gurbaan tokko nu as bahe maallaqa naa kennitanii ilaa Maqdashoo illee isiniin oofa. 1000 naa kennitan. Aboo kuma hin qabnu 700 ni qabna. 300 achii naa guuttan. Elbardi guudhanii gargaarsa isinii fi sa'aadaa godhanii achi naa guuttan. Marhabba. Deemimma. Gaa abduu lama deemnutti hin kenninu jenne gaa. Akkasitti deemnee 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 kaa. Akkasitti eel elbardi baane wasana Somaaleeti. Akka meeshaan gurguddaan itti jiru wasana Itoophiyaati. Karaa Baalee walii dhiyoo karaan suni. Elbardi guudhaynu wasu Amaara dhufe wanta wasana waraana dhufne waraana Somaalee guddaa kana. Woga akkasitti gaa jenneen gaa mee kuma deebisuu beekan lalla. Assalaamu alaikum. Akka ta Amaaraa ta'anii fi akka keenya ta'anii ilaalaa bara. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jedhee akkasikka. Yaaboo Islaama jennee gaa akkasitti dhufanii nuufi ruuzaaf feele waraannini. Ayyee. Raisni keessan hin jiru ni jira. Magaala gakkutee ni dhufaa duruu silkii itti goone nutuuni ni dhufa jaan. Ni dhufe gaa Ahmad Said jedhanii mucuma xiqqishaa tokko. Ahmad Said ismaka ismaka alkariim hin jeeni Ahmad Said. Arabiffaa ni beeka. Eh ni beeka Arabii kana beekti Sumaaleen tun. تخرجت من كلية الشريعة في مصر وتخرجت من كلية الحرب في العراق كان جاور كشاتو كزنو قبابات akkasittiin achi takharrujatee jedhe kulliyat alharbi Iraaqittiin qaree kulliyat shari'aa Misrattiin qaree jedhe. Maasha Allah. Akkasitti asiin amma huna he'a askariyya bakki teenya tuni he'a askariyyaa jedhe dirijiti askaraati. Wahunaaka he'a madaniyyaa bulchaa magaalaa achi jira. He'a madaniyyatti isin kenninaa nuti. Warra bulchaa magaalaatti isin kenninaa. Isaan gargaarsa isinii godhan. Isinii godhanii isin qajeelchanii karaa Mogadishoo. Akkasii gaa dhayine nu geesse makiinaa isaan nu haree akkasiin nu geesse achi astadaadaara nu taqabbalchiise sunnis nu taqabbale akkasitti gaa hoteela nu geesse nyaachisa ona maallaqa naa isinii kennaa jee aannan isin tokko obaasaa jee akkasiin nu obaasanii ilaa bultii 4 nu bulcha. Maasha Allah. Gardisan. Awoo nu oofa nu oofa maa nun oofne makiinaa waquuda nurraa dhabee manziila dhabee akkasitti san eegu jirraa isin oofna akkasitti sun dhufeefi huduriin nu darban gaa hudur jedhanii magaalaa akkasitti huduriin nu darbanii hudurii jira akkasitti huduriin akkasitti mas waajidiin beeydhaba beeydhabaa dhayne akkasitti Maasha Allah. beeydhaba akkasitti dhayne beeydhabaan sun lammeeyfa Maqdishootiin se magaalaa guddittiidha. Magaalaa gudditti. Magaalaa guddittiidha. Kuni bultii 4 akkanuma nu laale. Bulchaan achi marree haani gosa Ziyaad kana. Barnoota Arabiitiis hin qabu Arabiis hin beeku mucaa xiqqisha. Akkasittiin darasa'an deema sadakaa kadha. Dukkaana cufa keessa deema. Yaaniin beeydhabatti. Dukkaana hunda kadhatanii kadhatanii qaanfatee duuba. Qaanfateeti makiinaa fudhee maallaqaas fuudhee nu dhufe. Eegana. Eegana. Simaa baluu Arabii nama beeku fudhatee. Maaliif darasaa magaalaa keessa gallakkiftaa? Anjaan. Lubbuu lubbuu qoonqoodhaatii fi asadaarri asii akkana nu laalee ilaa bultii 4 waa takka nu kan isin gargaarsan goone ee gargaarsa nu goone akkasitti lubbuu ibbaasaa jee magaalaa keessa ergeen jeen. Amma kunoo isinii fi harkaa qaba. Gargaarsa isiniif harkaa qaba. Magaalaa keessa akka yaanee darasaan. Marhaba duraanuu dhabaan nu yaase harkannu maal goona jenneen akkasitti 400 nu kennu. 400 kun gaafas ga'a. Guddaa. Maallaqni gaafas mizaana qaba. Akkasiin nu kenne. Akkasuma galgaluma kana nu fe'anii gara Mogadishoo. Makiinuma isaaniitiin isin fe'an. Waan isaaniitiin nu fe'anii taqabbaluu jira gaa Mogadishoos. Achitti akkasiin nu kennanii. Achis nu tursiisanii Mogadishoo nu tursiisanii. Eeganaa orma akka keeysanii ulamaa akka keeysanii jira. Qoryoolee yaani warra Baalee kana. Ciciisa gaa ulamaan kun kan majlisa qaraasisu kunis ciciisa. Kanuma akka keessanii baqatee dhaqe. Akka keenyaan baqatee dhaqe. Akkasitti nu geessan gaa akkasitti. Akka ijaan duuba akka nuun jee. Ormi kunis kanuma akka isin biyyarraa baasee kana kaafira walitti tokko hin arrabsinaa jan Mangistuu. Nuu sana siyaa nu yaade beekte. Hin arrabsinaa. Mirga keenyaa dhiibame. Numa ja'a Haqa malee. keenya dhabne jumma ja'a malee hin arrabsinaa jedhe. Ajjechaa nu Jarri barbaade tokko. wasanaan bayinaadhaatti. Kana jettee Somaaleen nu gorsite. Akkasitti kan akkuma inni jee kana jenneen nu mazaggabani. Akkasi gaafa nu achi nu geessan yogguu nu geessan. Sheekh Abdulqaadir fa'a jira gaafa Sheekh Hussein fa'a. Haji Hussein kana kana jira. Haji Abdulqaadir Haji Hussein Haji Asafi. Asafi kana jira uummata jajjaba sheekan. Akkasitti guudha inni lafuma ka'ee gaa jum'aa irratti Sheekh Abdulqaadir. Istimaarri badaan biyyaa nu baase sun badii isaa ammaas ittuma jira. Kunoo akkana sheekan qaqqalee. Sheekh Abdurrahmaan dhangaggoo Sheekh Naaroo akkasitti Watarittis Shariif Khaalidittis Hammarreessattis akkasitti Qaqqalu jira jee. Wataritti akkasi qaqqalu jira badii isaattuma jira akkana kun biyyarra uloomaan kun akkana bahee akkana yaa jedhanii ilaal namni kun booya hiiqii fi huyaa deemi namni biyyarraa bahee jira akkana ilaal boochi warri Baalee kun Kutubaa irratti akkana bu'anii bu'anii akkasiin darbanii kun maallaqa kun mutawwar firraa baasee darba kun imaama firraa baasa kun wanta dhaqeetuma dukkaana dhaqee soolaarii haaree kana fidee kun maallaqa ba'aan akka guutamte. Akkasii ishee Abdulqaadir gaareefuma miskiina amma isin tun nurra qaba. Jee akkasii gaanu fuudhanii ganda isaanii nu galchanii akka qo'atanitti akkasiin nu qubsiisanii. An amma Maqdashoon tun fagoo Araba irraa an gara Arabaa kanaan qalbiin tiyya karaa Makkaa kana jirti. Duraanuu Makkaan dhaqattee Duraanuu Makkaan deemte. dhaqa jeetiin deeme. Akkasittiin amma gusoomanni bahu hargeessaan. Jimmaataan ijoolleen hiyyaa'ina. Waan isinii kennan tana sharaas isiniif kennan, wahayyuu isiniif kennan, meeshaa isinii kennan bilaashitti illee isin gurguradhaa, keenyallee gurguradhaa, maqaa keenyaan fudhadhaadha. Akkasumallee hiyyaa'inaa sirraa jenneetiin achi qabsiifne naafi Abdulbaarii nama mucayyoo tiyya fuudha kun gaha darastichi kun eessuma isaattu jabuutii jira Sheekh Jibriili. Akkasitti kaanii karaa Hargeysa. Yaatan. Yaani Hargeysa galle haa. Akkasii Hargeysa qubanne haa kunoo Hargeysa sheekkotiin teenya achuma jirti. Shee Abdurrahmaan Daamotaati, Shee Ibrahim Ceekaati. Akkasitti ciqisan. Billisa. Warri Hadiraatis nu dura dhaqee bar. Sheekan keenya dura dhaqe warri Hadiraa dura dhaqe Mangistuu Hayilamaariyaam dura Hadira dhaqe. Hadira irratti harkaan Dura Hadiraa irratti tarkaanfiin dura Hadira. Boojihee maallaqa isaanii kana hunda saamee saamee. Boojihee akkasitti Hadiraan nu dura isheen Makkaliif Fallaana. Shee Hadiraa Shee shee Saalee Sibiiluu. Bal'isaanis warra Hadiraati. Billisaa moo? Haala ishee biraan billisaa jedhanii wayii tapha. Akkasitti ituu tanaa fi abbaa dhofan isuma qabame. Akkasitti loon dura guutanii jiran gaa isaanii guuteedha inni. Akkasitti gaa tarkaanfii lammeeffaa sheekkan keenya jaarraa hojii jirtan jechuudha. Nurra fudhatan sheekkan keenya kun Jabuutiidhaan. Akka Sheekh Abdusalaam, Sheekh Maxamiin Watar kun. Warri madrasaa jadiidaa kun hundi Jabuutii warra bu'e. Nuti asiin Maqdishoon galle gaa Maqdishoon kan silaa torbaan tokkotti bara Hargeysa dhaynu. Karaan Hargeysaa cufamee jira. Oromoo na xaawucci dhiyoo tana seenee sababaa saniin waraanni cufe. Asiin hin gartanii abba qorro deema. Abba qorro tun Baale jalaa. Achiin Baale jalaan akkasitti Eelbardi. Suduuda Baaleetiin Maqdashoo fi Baalee akkana wal suduuda. Naannoo isan kaa. Naannoo inni dheerina Sumaalee kana ni gartanii kaartaa irratti. Kan akkana miilaan baatii takkaa fi bultii 5 akkasii yaane jechuudha. Mudannooleen karaa kana fa'aa amma bishaan dhabuu fi kun kun akkam isin hin mudanne? Bishaan ni dhabnee mi ni dhabne. Haa. Ogguu fiiq dhaynu. Mm. Fiiq ogguu dhaynu. Amata hamaa amata abaar baatan nuun jedhan. Mm. Warri hawwiyyaan wanti kun. Mm. Fiiq tun. Mm. Amata abaar baatan ijoolleen tun Ogaadeen maqaa isatti isinin harka dhumuu teessi. Waatu waa jeen jiru rifanne. Na rifachiifne jechuun. Dhumuu teessi amna adu sadii bishaan hin gartanii. Amna adu sadii bishaan hin gartan. Jecha isaanii kana wahi jee gurri qalbiidha nan buune. Silaa qalbiidha nan buune hin deebi'ame. Qalbiidha nan buune. Rabbitti hirkannoo qabdan amma Rabbitti isin. hirkannoo qabaami. Kan guyyaa kanaa hoo edanaa hoo harkaa hin qabne. Itti nu goggoituu yaana guu yaanee yaanee yaana. Asrii yaa asrii afaan qaanu jedhanii nu goggogan. Wal dubbisuu dadhabne ijaan wallaaluu malee laagaan nu goggoyde. Arrabni afaan keessa garagaluu. Garagaluu dide. Akkasitti naaf isheen maamad tokko manguddoon nu lamaani. Yaa boo walit dachaanee hii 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 jenne gaafa. Boochan. Yaa Rabbi yoo nu fixuu dhabde. Yoo nu fixuu haate biyyammaa nu fixinii ogaatiin keessa nu fixxa. Maa jenne yaa Yaa boo akkana jennu guboonyu laagaan nu jiite. Boochuun nu laagaa nama jiibiti. Akkasi laagaan nu jiite. Akkasitti asirii ta'e ammumaan saganne kaanii irra keenya. Yaani idinuma ruubu ta'a eegi. Guutuu ogaatiin idinuma quubsu ta'a. Rabbiin saba keessanii irraa rahmata godhuuf ta'a. Akkasitti halkan seenan gaa. Karaarraa fagaannaa bar karaarra hin rafu. Amaaraa karaa kana nu dhufa jenna. Karaa guddaarra hurruma keessatti kunnee kunnee bakka banaa laallee banaa tana ciifna. Banaa tana guu ciifnu kun duumessi halkan guu garagallu hirriiban. Tokko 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 kana walitti dhufee walitti dhufeetuma cillim jee tif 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 jechuu seena. Edaa naannawa kana laa dhufu godhu jira. Haaywa. Nuu jechaan ka kana. Rabbiin. Ee akkana nurraa tif tif godhe. Mana isaa isin irratti jee. Ee ijoolleen akkana afaan banattee dhabdhabii roobaa tana afaan laagaa kan hojii suutte. Hangummaan kun. Hangummaan kun. Way way. Akkasitti guubaree yoo ta'e keenyaan subii salaanne irra keenya. Guu karaatti namaa Sumaalee afaan dura. Biyyoo waa hagge. Bishaan eessa jiran? Biyyoo waa dhibu waa dhibu waa barwaaqo barwaaqo. Bishaanumaa akka gaarii jiran jedhanii barwaaqo jedhanii dhihoo dhihoo jiran jedhan. Yaaboo guga buunu kun olaa. Bishaan kun miilli kun akkasitti bishaan seene hoo. Akkasi kun bishaanuma kana ni himaa rabbii miilaan hojjettanii jee. Toofik suufiyyiin tokko kanuma dhugan. Ati bakka ormii waraabbatu dhayinneetu dhuyne hojjaatti dhaabbanne ashara keenya. Akkasitti karaa buune. Halkanuma san guutuu ogaatiin roobe torbaan tokko oguu deemnu aannan dhuguu baane. Aannan gaalaa. Bishaan irraa. Duruu quufne. Kanee amna abdu sadii bishaan hin gartan nuun jaa. Maasha Allah. Akkasi rabbiin nu fure. Hirkannoon keessan gara rabbii isin Teenya akkas ta'e. rabbii akkasi rabbiin nu roobe alhamdulillah guutuu re'ee qalachaa qalachaa. Re'ee isiniif kennan. Re'ee nuuf kennan. Ammas imaluma kana keessatti sheekha Ima gaafni boqqolloodhaan yaatan sunoo boqqolloo firii ayilaandiitiin kan yaatan sun guduunfannee jechuun yaana guduunfannee yaana beekte boqqolloo tana waa xiqqoo bitannee deemna qaalaa horree irraa bakka burqaa gadii tana qaalaa horree jaanichirraa waa xiqqoo bitan Ayyee. waa xiqqoo bitanne sheematu midhaan farra mollaa nuu bite afandiinis akkasiin nu gargaare shee afandiin suni inninis karaa jabeen san jira gaara gadii san jira achi inninis re'ee lama nuu kenne hogguu bishaan biyya nan jiranii hogguu mojogga buutan qaladhaa jee nama lama nuu godhe akkasitti nama lama nu qaceelchee amna aduu lamaa nuun deemte ijoolleen sheeni nu godhe afandiin nu godhe sun Ayyee. akkasitti deemne jechuudha. Firii tana hogguu deemnee deemnu firiin tun gaa qoonqoon nu fixxeemi willee miikkaatiini toofiqii amiira godhanne toofiq torbii kana willee miikkaa bishaanii wiissaa tana kana takka takka akkana nu qiqqicaboo firii tana an lama naa godha akkasitti ilaal akka nimi ooyti boqqolloon dheedhiin tun hash hash jetti maswaa jabduu tanaami hash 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 laal akkanatti nyaanna Wata gaafanaa tanaa miti. ee tanaami jabduu karraa tanaami akkasitti nyaanna jechuudha Beela. bishaanis akkasitti willee miikkaatiin laagaa tana akkana jiibna willee miikkaa an lama naa godha sanis bishaanis akkasitti willee miikkaa tana lama gun tuqe laagaan naa jiite ijoollees takka takka akkasitti kenna akkasii waan akkanaa kanaan nama mudata akkasitti odoo yaanu akkasii rabbiin gaa nu baase jechuudha. Biyya Islaamaa baane. Olii gaa khalaas makiinaa malee eega elbardi dhayne. Olii makiinumarraa makiinuma mangistiin nu oofa olii. Akkasitti akkasitti dhaynee nu geessan jechuudha. Maasha Allah, jazakallah khairan Alhamdulillah. jaza. Sheekha, guyyaa tokko kitaaba ni awwaaltan jechuudha dhageenya. Eeywa. Kitaaba maalirraa kaatanii awwaaltan? Kitaaba kana gaa beeytee baadiyyaa tana guutuu Sumaalee qabate. Baadiyyaa teenya guutuu Sumaaleetu harkaa qaba. Amaarri wanni ta'e magaala galte. Magaala galte amaarrini gizee as bahan madaafa dhawaa madaafa dhawaati gizee baadiyyaa tana bahan. Akkana baate bahan. Warri saamtuun isaan jala yaati. Amaara kana jala. Amaara kana jala keenyummaan warri magaalaa jalaa naannawa magaalaa kun iyyaalota. Haraamii fi kanaan eeggatan. Warri naannawa baddannoo magaalaa kun. Akkasi Oromummaan. Oromummaan jala yaati akkatti. Akkana jalaati taqawwees hin qabu. Bakka isaan gaa ibidda gubaa ibidda gubaa mana keenya kana gubaa gubaa gubayyaan akkasitti gaa kitaaba kana fuudheetiin qarree dhaqee gaara dhayne, qarruma akkanaa tana jala akkana qonnee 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 daaraatti guurree itti naqnee dhagaadhaan akkanatti itti cufna. Gubbaan dhagaadha. Akkasitti itti cufnee, akkasitti cufne. Maaliif kitaaba kana guuranii yaa'anii maallaqa keessa barbaaduu fi dinqii gootee fattashtee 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 kun kitaaba kana guuree yaa'an. Akkasitti kitaaba kana akka hin guuramne jennee awwaalle jechuudha. Sanduuqaan awwaalle. Kitaabni gaafa sana awwaaltan amma ni jira? Kitaabni ni jira. Baafattanii Ee. boolla. Baafanne. Bukhaarumaa Musliima fa'a bara. Kitaabuma Arabiyyaa fi kitaaba Nawiitii fi kitaaba Hadiisaati. Musxalaa. Kan akkasitti cufnee daaratti goone, akkasitti cufnee akkasii awwaalle jechuudha. Akkasi guure sanii akkasitti sanii jecha karaarraa akkasitti awwaalle jechuudha. Maasha Allah. Kana duuba imala kana booda Hargeysa gabbuutan. Gabbuuni Hargeysa guu gabbuunu. Alhamdulillahi, Rabbiinis nu jalaa nafne. Odoo Rabbiin nu jalaa hafe karaa kanatti akka malee taana. Rabbiin gargaarsaan nu jalaa nafne, tikaan nu jalaa nafne. Akkasitti nu gargaare, nu wajji nu baay'ee guudhaynu. Rabbiin akkanuma awaajee tafsiiraas kuma amma qaraasifnu kanatti. Ha Oromoon Quraana fassaruu beeku tokko dhufe jedhaniituma akkanuma naqqaceelan. Hargeysatti. Hargeysatti. Sabadi. Namni narra dacha egaa. Namni kun laal dawrii ajaa'iba. Quraanuma tafsiru. Muslimiin mas muslimumaa fi kanaan na jalaa nafiin hanqaan ala bahe kana kitaaba lamaan kana tafsirumaa fi muslimi. Maasha Allah. Tafsiira kana laalgaa kana guutee guutee sheekkan Harargee dhihaa kun, Harargee dhihaa kun ka tafsiira hedduun dhagahin kun kanatti qara'an jechuudha. Akkasitti ishee amma boruu faanis gaa dhufanii gaa sheekkan. Sheekkan Oromoodhaa kunis. Sheekkan Oromoo jajjabaan kun, hayyoonni kun akkasitti dhufanii. Sheekh Yusuf Idris kanaa dhufe, duuba baqattuu teenyatti Hargeysa dhufe. Akka makkarraa ka'e. Akkasitti banaa takka hafe. Banaa nama torbaatu hafe. Nama daa'ii jiru naa himaadhaa. Ka damoosa baasuun damoosaatu qaawni nam torbaa hafe jedhe beekte. Biyya Saudiiti. Ee, Ibnu Baaz biratti. Ibnu Baaz biratti. Akkasitti torban san keessatti kun kunis akkanatti tafsiira nu qaraayisa. Daa'ii kanaati. Yaani warra madrasaa ammaas qaraayisu. Yaani nam torba, tokko Sheekh Ibrahim Ceekha. Torban keessa jiru. Tokko ana akkasitti nu godhanii 500 shan 500 riyaala Suudii. Keenya kanatti gaafumaa ole. Akkasitti nu kiisuma Ibnu Baazii akkasitti nu katabee qubsiise. Ibnu Baazii wajjin Suudi Arabiyaatti wal qabdanii turtan. Oduma teenyaatu achi dhaqe gaa, asumatti ishee Yusuf fuudhee maqaa keenya galche. Maasha Allah. Akkasiin nu dhufe deebite. Asumatti asuma jirtanii mindaa asumaa nyaattan moo achi madhayxan gaa? Hargeessumatti. Hargeessumaa Maqdashuu hanqa deemnu kana, hanqa Kiiniyaa deemnu kana numa jala deemti. Gargaarsi. Maasha Diree Allah. Dhawaatti gallees numaaf dhufti. Ma achumarraa isinii dhufti? Achumaa nu dhufti. Ma akaawuntii keessan Hanqa irratti? biyyatti nu dhufti. Akkasitti nama wakkallee nutis wakkalanne. Abdulmajiid tokko wakkalanne. Eegana Hassan Bayaanii wakkalanne. Warra Fadis kana darasoota obboleessa ishee Mustafaati. Isaan nuuf fuudha. Akkasitti eegaa si gallees hiriira waan qateenyu madrasaa qaraasifnu nuuf deemti. Ibn Baaziin hafe muramte jechuudha. Maasha Allah. Duraanuu fidhaan jirtu Sa'uudiin gargaarsa ala deemu kana fidhaan jirtu. Ishee Ibn Baazuma sodaataniiti. Waan jee'aniin sodaataniiti. Akkasitti inni duunaan achuma dhaabbatte. Gargaarsi dur nu gargaaran sun. Maasha Allah. Jazakumullahu khayran wa ahsanal jazaa. Baarakallahu Ammallee umrii fiik. teessan Rabbi nu haa dheereysu. Amiin amiin. Insha Allah kutaa sadaffaa siidhaa itti deebina. Inshallah. Amma ganaa gartee kutaa sadaffaatii walitti dachaa nuti seenaan dheertuudha. Hanga ammas ganaa gammoojjii Suudaan keessa hunda imala dheera qabdani. Kana hundaanuu insha Allah ganaa walitti dachaana. Inshallah. Hangasitti duba gartee daawwattoota keenyaan assalaamu alaikum nu yaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.